Dhaapuudhaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, guuta ka wayiin siif himaa. Maal isee to'aniin siif himuu? Mee huggu takka bakka jirruu fi karatti deemnuuf ilaalame salaamtan irraanfanne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, bakkuma jirtanitti hundi keessan nagiyaa fi rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu isiniin jechaa. Duuba mee gamaa fi gamanatti yoo yennee waa laallu, mee karam jirraa fi akkamirra jirraa haa of ilaallu. Mee ol deemaa jirra moo gad deemaa jirraa if haa ilaallu. Obboleeyyan kiyya kan dhiiraa fi kan dhalaa, kan gartee har'a guyyaa har'aan tanaa lubbuudhaan carraa duniyaarra jiraatu harkatte, carraa irra qabdu kana boruu hin qabdu. Duuba carraa irraa kana boruu hin qabdu. Guyyaan kee guyyaa sadii, guyyaan kee guyyaa sadii. Tokko kaleessaa dabre, asin deebi'u. Tokko guyyaa har'aan tana jirtu.